ቆየሁት ፌስቡክ ላይ okay ያለችው ነገር በእያንዳንዱ ተርጉመዋለሁ፣ በእያንዳንዱ ተርጉማለሁ። ልጅቷ ያለችው አረብ ሀገር ነው። በአፋን ኦሮሞ ያወራችውን በአማርኛም እተረጉማለሁ። በተቻላችሁ መጠን እናንተም በአረብኛ የተረጎማችሁም በተለያየ ነገር የተተረጎማችሁ ለህግ መቅረብ አለባት። ልክ ያቺ ቁልቋል እንደገባች ማለት ነው። እቺም ቁልቋል መግባት አለባት። ምክንያቱም ሩዝ ሲጠግብ ምናምን ነገር ሩዝ ምናምን ስጠግብ በጣም ፈልተውባታል ማለት ነው። ዓለም ላይ ያላችሁት እህት ወንድሞች ኢትዮጵያውያን በሙላ ዓለም ላይ ያላችሁት ሁላችሁም ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ተዓላ ወበረካቱ እላለሁ። በአፋን ኦሮሞ የተወረችውን ቪዲዮ በአማርኛ ተርጉመን የሚመለከታቸው አካለ በያለችበት ሀገር ያለችው አረብ ሀገር ነውና በያለችበት ሀገር ላይ ኢንሻአላህ እንደ ልጅቷ ለህግ መቅረብ መቻል አለባት ማለት ነው። የምትለው ነገር እንተርጉመዋለን ማለት ነው። Dhugaa barbaada, haqa barbaadna. Islaamni haala kanatti arrafamaa nuti miidiyaa kanarratti jiraanne womaa hin fayyadnu jechaadha. Tokko tokkoonsi ni hiikna. Okay, አብረን እናዳምጠው። Har'a kolfaanan warra Muhammad warra dhagaa gurraachaaf sagadu. መሐመድ መሐመድ ተከታዮች የጥቁር ድንጋይ ላይ የሚሰግዱት Warra Muhammad warra nadheen warra Muhammad jechuudha. Warri koomentii kiyya deemtanii shaarmuxaa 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 jechaa ooltan jechuudha. Shaarmuxaan isinii fi dhiira keessanii warra dubartii torba fuudhu, dubartiin keessanii fi warra dhiira torba heerumu. Okay, ሻርሙጣ እናንተ ናቸው ሰባት ሚስትን የምታገቡት፣ ሴቶቻችሁም ሰባት ሚስት የምታገባው የመሐመድ ተከታዮች። Kanarraa kan hafe immoo yoo isin hin arrabsine ani viidiyoo san irratti jechuudha. Ina jooftuu dhiqadhaa isiniin jedhe malee warra hudduu kee ትገማላችሁ፣ ታጠቡ። dhiqadhu hudduu kee dhiqadhu jettanii sa'aatii 24 waa'ee hudduu yaadaa ooltan immoo yoo Muhammad irraa barattan namichi ከመሐመድ ነው የለመዳችሁት። ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እኔ ያለችው ነገር በስነ ስርዓት ተርጉሜ ያስቀምጥለች። አረብ ሀገር ነው ያለችው፣ አረብ ሀገር ነው ያለችው። በያለችበት ቦታ እችም ቁልቋል መግባት አለባት ማለት ነው። አረብ ሀገር የኖረች ሙስሊም ሀገር የኖረች እንደዚህ እስልምናና እስላሞቹን ይሄን ያክል የምትሳደቡትን እኛ ሚዲያ ላይ ቶክቶክ ላይም ግቢ፣ ሰይጣን ላይም ግቢ፣ ቪዲዮሽ ምስክር ነው። Viidiyoon ishii siidhaaf ragaadha jechaadha. Namichi kana rabsirraay, namichi kana rabsirraay isii kanatu caala jechaadha. Isii kanatu caala arrabaan jechaadha. Dhagayi, gurra qabdaay, share godhe. Okay. ajaa'anii ofii ajaa'ee isinis isin ajeeche arrabas isin balleesse jechuudha. Afaan keessan akka waan መሐመድ ራሱ ሸቶ እናንተን ማሸተታቸው ነው። ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ራሱ ሸቶ እናንተን ማሸተታቸው ነው የምትሉት። ይሄ ይሄ በአማርኛ በተለያየ ሚዲያ ላይ የሚሰሩት የሙስሊም አመለካከት ያላችሁ እስልምና የምትሉት ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የምትወዱት የምታፈቅሩት ከህይወታችሁ የምትቀይሩት እህት ወንድሞቻችን ይችን ቪዲዮ share አድርጋችሁ አረብ ሀገር ያለች እቺ ልጅም ማለት ነው፣ አረብ ሀገር ነው ያለችው። በአፋን አማርኛ ላይ ያስተላለፈችዋ ልጅቷ አያት በአማርኛ ያስተላለፈችው ልጅቷ በአስቸኳይ ለህግ ቀርባለች ማለት ነው። እቺም ለህግ መቅረብ አለባት ማለት ነው። ለህግ መቅረብ አለባት። መሰቀል ከሆነ መሰቀል አለባት ማለት ነው። gaariin dubbata. Share አድርጉት። Maaliif jennaan inni yoo ta'u dubartii ilaalu dubartii torba fuudhee ነቢ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሴቶቹን ያየ የሴትን ቂጥ ያየ ሰባት ሴትን አገባ ነው የምትለው። እኔ እንዳለ ያስቀምጥላችኋለሁ። ምክንያቱም ያለችው ነው ማለት ቢከብደኝም ቢያዝንም ውስጤ ቢቆስልም ፍርዱ እንድትቀበል ስለሚፈልግ ነው ያለችው ነገር። አላህ ካለ እሷም ተይዛ ለህግ ስታቀርብ ጊዜ፣ እቺ ልጅ ተይዛ ለህግ ስታቀርብ ጊዜ ህግና ፈጣሪዋ እዛ ቦታ ላይ ፍርዱን ይሰጣታል ማለት ነው። ያለችው ነገር በትክክል ተርጉሜ ያስቀመጥኩላቸው ነው። ምንም ማድረግ አልችልም። ከዚህ የበለጠ የለም። አረብ ሀገር ብኖር ህይወቴን የትም ቦታ ገብቼ ህይወቴን መሰዋት ቢሆንም ተሰውቼ አወጣን ነበር። እናንተ አረብ ሀገር ያላችሁት እህት ወንድሞች በሃይማኖት፣ በቀለም፣ በዘር ሳይለያችሁ እች ልጅ ለህግ መቅረብ አለባት ማለት ነው። What ከሰውየው የበለጠ የተሳደበችው እሷ ነች። አሁን ተሳደበች፣ አማርኛ ስላወራች ነው። አማርኛ ስላወራች ትኩረት አገኘች። እች ልጅቷ ነች የበለጠ የተሳደበችው ማለት ነው። Dhaga'i hundi keetu namni ija qabdu. Torban waluma ajooftu torban irraa du'e. Du'es reeffi isaa hin boqanne, du'aan isaa hin boqanne har'a abidda bara bara. ሞቶም ራሱ ሬሳው አላረፈም። በአመት አመት keessatti gubachaa jira. Kanaafuu warri በአመት አመት የተቃጠለ ነው የምትለው። ላ ወላ ወላ ቁወተ ኢላ ቢላሂ ለዩ ለዚም Comment jala deemtanii hudduu kee dhiqadhu naan jettanii ani hudduu koo biyyee waa hundaan nan dhiqadha. Osoo dhiqachuu iyyuu baanne immoo nu ijoolleen kiristaanaa hin urgoofna waan ta'eef hin ajoo'u. Kanaaf አዎ እኛ ክርስቲያኖች እንሸታ እኛ ክርስቲያኖች ሽቷችን ቆንጆ ነው። እናንተ ሙስሊሞች ትሸታላችሁ። አየህ ይሄን ያየች kana dhagahi kana dhagahi yoo share goote sii kana intala kana biyya jirtu addunyaa kana irra jirti malee eessa jirti biyya jirtu intala kana Dubaay jirtu, Suudi Arabiyaa jirtu, biyyoota Arabaa kana jirti jechaadha. Biyyoota Arabaa keessatti intala kana baaftanii yoo seeraan dhiyeessuu dadhabdan taate muslimni biyya Arabaa taatan kan afaan kana dhageessan kan amantii Islaamaa qabdan, kan kiristaanaas qabaadha, kan waaqeffachaas qabaadha, amantii maalis qabaadha. Intala kana biyya jirtuun maa obboleettii keessan hin ta'in seeraan dhiyeessuu isinitti eegama jechaadha. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seeraan dhiyeessuu isinitti eegama. Maa obboleettii koo hin ta'in. Maa obboleettii koo hin ta'in. Kanaaf jechaadha. Ijoolleen peejii koo irra jirtanus miidiyaa fara jirrattis isin kaa'ee jira. Intala kana seeratti dhiyaachuu qabdi jechaadha. Kana beekuutu isin irra jira. Dhaga'i obboleessuu. Nadheen warra Muhammad jechuudha. Warri comment kiyya deemtanii shaarmuxaa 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 jechaa ooltan jechuudha. Shaarmuxaan isinii fi dhiira keessanii warra dubartii torba fuudhu, dubartiin keessanis warra dhiira torba heerumu. Kanarraa kan hafe immoo yoo isin hin arrabsine ani viidiyoo san irratti jechuudha. Inni ajooftuu dhiqadhaa isiniin jedhe malee warri hudduu kee dhiqadhu hudduu kee dhiqadhu jettanii sa'aatii 24 waa'ee hudduu yaadaa ooltan immoo yoo Muhammad irraa barattan namichi ajaa'anii ofii ajaa'ee isinis isin ajeeche arrabas isin balleesse jechuudha. Afaan keessan akka waan gaarii hin dubbanne. Maaliif jennaan inni yoo hudduu dubartii ilaalu dubartii torba fuudhe, torban waluma ajooftu torban irraa du'e. Du'es reeffi isaa hin boqanne, du'aan isaa hin boqanne har'a abidda bara baraa keessatti gubachaa jira. Ijoolleen yaada kennachuu barbaadanii gara miidiyaa faraj irrattis, gara Facebook irrattis, peejii irrattis yaada kennachuu kan barbaadan seenuu dandeessu jechaadha. Intalli kun biyya jirtuu seeratti dhiyaachuu qabdi. Peejii irratti ijoollee yaada keessan kennachuu kan barbaadan seenaa isin seensisaa. Isin seensisaa waan kana irratti intala kana Duubaay keessa jirtu biyya kamillee haa jiraattu. Itoophiyaa keessa utuu Itoophiyaa keessa jiraattee utuu Itoophiyaa keessa jiraattee gizee kana waagaa ishee argatteetti. Utuu Awurooppaa keessa jiraattee, utuu Ameerikaa keessa jiraattee gizee kana waagaa ishee argattee jirti. Kan jirtu biyya Arabaa keessa jechaadha. Obboleeyyan biyya Arabaa keessa jirtanu intala kana boolla lixxe lixxanii TikTokii isii ni qabdu. TikTokii irratti immoo waa hunda ni qaba. Footoo isii adda addaa waan hojjette ni qabdu. Isii kana seeraan dhiyeessuu isinirraa eegama jechaadha. Namni seenuu barbaaddan intala kana ni beekna kan jettan miidiyoota gurguddaatiif waan dubbataa jirru hiiknee itti kennina. Biyya kam jirtan? Libaanos jirti moo? Kwaatar jirti moo? Suudii jirti moo? Namni isii beektan taate keessaan nu qunnama. Miidiyaan musliimotaa lubbuu jaraa islaamaaf kennanii miidiyaa irratti kan dalagaa jiru waan kana akka dubbatteen hiiknee musliimtotaaf kennina jechaadha. Kan biyyoota adda addaa jiranuuf. Okay, si ergaan jira. Isiniin ergaa. Biyya jirtu barbaadaati. Jirti. Kana seeraan dhiyeessuun dirqama islaamummaati kun. Rabbiin tokkoon kee waan kana keessa seente utuu share gootinii yoo. Viidiyoon kun illee tureera takka. Hello, akkam oolte? Nagaa wal galata Rabbi, akkami? Nagaa jirra, alhamdulillah. Baga jiraatte, akkam jiruun maal fakkaata? Bareedduu, alhamdulillah. Maalirraa haasa'aa jirta? Haasa'aa jirra, ilaalaa jirta waan haasa'aa jirru. Intalli maal taatee waa'ee amantaa kana bakka buuti na fakkaate akka haasa'etti. Ahaa. Amantii maalii hordoftaati? Islaama. Islaama dhaga'i. Waan jedhaa jirtu afaan Oromoo ni dhageessa miti? Yaa. Warra Muhammad warra dhagaa gurraachaaf sagadu, warra Muhammad warra nadheen warra Muhammad jechuudha. Warri comment kiyya deemtanii shaarmuxaa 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 jechaa ooltan jechuudha. Shaarmuxaan isinii fi dhiira keessan warra dubartii torba fuudhu, dubartiin keessanis warra dhiira torba heerumu. Kanarraa kan hafe immoo yoo isin hin arrabsine ani viidiyoo san irratti jechuudha. Ina joobtuu dhiqadhaa isiniin jedhe malee warri hudduu kee dhiqadhu, hudduu kee dhiqadhu jettanii sa'aatii 24 waa'ee hudduu yaadaa ooltan immoo yoo Muhammad irraa barattan namichi ajaa'anii ofii Okay, ni ga'a. Nabichi ajaahan. Biyya kam jiraatti isin? Akka akbaara Eeyyee, qabdanitti isuma Suudii barbaada. keessa jira. Biyya jirtan, biyya jirtuun intala kana, intala isii kaleessa dheengadda baatee arrabsite, amma Suudi Arabiyaatti keetta qabamtee jirti. Isiin kun biyya boolla keessa hin jirtu, Awurooppaa keessa hin jirtu. Awurooppaa keessa utuu jiraatte, biyya kamillee ha jiraattu, boolla kamillee ha jiraattu, viidiyoo kana ishiitiin wallahi alaaziim Allahu ayida lubbuu kiyya kenna malee daqiiq sa'aatii tokkotti biyya Awurooppaa keessa utuu jiraatte, Ameerikaa keessa utuu jiraatte inni ifamte. Biyya Itoophiyaa keessa hin jirtu, biyya Arabaa keessa jirti intalli kun jechaadha, obboleessu. Mee amma fakkeenyaaf asirratti yaada qaba. Maaliif warroonni waa'ee amantaatiin deddeemtan baay'isee namni hundi amantaa Deddeemtanii tokkoon hordofu garuu deddeemtanii maalli ila mee dhageeffadhu. Tokkoffaa, namni waa'ee amantii Islaamaatiin deemtan dhimmichi dhimma bilchiginnaatii fi girrisaa fi shanee fi maarroo keessa hin jiru. Dhimmi dhimma lubbuuti. Namni waa'ee amantaa keenyaa keessatti Obboleessoo warri dhaga'i dhagaa dhaga'i gurraacha obboleessoo dhaga'i. Intala maaliif Suudi Arabiyaa irratti afaan Amaariffaan baatee dubbannaan kan isii kanatu caala dubbate. Isii kanatu caala isa amantii arrabse. Namicha miidiyaa addunyaa irratti dhiyaate caala isii kanatu arrabse. Isii kanatu Ila mee caala arrabse. Isiin kun seeratti dhiyaachuu qabdi, biyya kamillee haa jiraattu. Ijoollee musliimaa, rabbiin keessan ka sodaattan, amantii kan qabdan hundi keessanu, intalli kun biyya jirtu keessatti seeratti dhiyaachuu qabdi. Ofiisiitiif seefii as takaakkaltee harkatti keewwattee jirti biyya Arabaa keessatti jechaadha. Dhaga'i. Ani dhiisu miidiyaa addunyaa kana irratti. Beektayi? Bootaa jirtu qofa namni beektan, biyya kam keessa jiraatti namni beektan nuu kennaa qofa. Kana barbaanna, obboleessu. Galatoomi, obboleessa kee. Amma tokkoffaa maali beektaa? Waa'een namni waa'ee amantiitiin bakka bu'u, amantiin paartii keessa waan hin jirre, tokkoffaa naannaa islaamni hin jirretti kana dubbachuu isiiti. Wanni ati hubachuu qabdu, iddoo islaamni jiru keessatti lubbuu isiittu halkan san badee bula malee nagaan hin jiraattu jechuudha, dirree duniyaa kanarra jechuudha. Jala sarartanii beekuu qabdan. Maa obboleessa kiyya hin taane, namni Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaami qoosaa fide taanaan, abbaa ofii namni gorra'e Makkatti Abdallaa eenyuti hin dagadhe, asaabaa rasuulaati, abbaa ofii gorra'e jechuudha. Amantaa islaamaa irratti abbaa ofii morma irraa darbe jechuudha seefi. Amantiin kun amantii akkasii dhufeedha malee amantii namni arge harka itti naquu miti. Jala sararaa beekaa kana. Tokkoffaa, waa'een amantii kun haalli inni ittiin deddeemu, osoo gaaf kaanii masgiidni 35 gubatu, mataskaana 35tti ibidda naqani, har'a kun hundi hin jiru jechuudha. Namni hundi bilisaan jiraata. Wal qixxaa'ee guyyaa sanillee hin cal'ifne, hadhallee cal'isuu taanaaniin nurratti quraanni ciccituu deemaa jechuudha. Kana jala sarartanii beekuu qabdu warri islaamaa, warri mucaa kana jala jirtan jechuudha. Kanaaf kijibduu fi tultullaan akkanaa tun baay'attee biyya keessa kan jire, naannaa islaamni hin jirretti oduu akkanaa oofuu dandeetti. Garuu islaamni bira jirtu Nabi Muhammad irratti lubbuu teetiif jettee kan dhiiftu taanaan Rabbitti si gaafata. Kana quba qabaa, dhalaa ta'e dhiira ta'e Rabbitti si gaafata. Naannaa kamiyyuu haa jiraatu. Yaa. Ka Awurooppaa jiru Tokkoon booyyeen keessan sun akkasii share arrabsee otuun gootaniin darbina. Share otuun godhaniin darbina. Namni share gotu, namni islaama, namni amantiin qaba. Inni kun sirrii miti namni jettan share walii godhaati. Intalli kun seeratti dhiyaachuu qabdi jechaadha. Sirree namni Qabatama islaama seeratti ta'e, namni dhiyaachuu qabdi. amantiin isinitti Seera dhaga'ama, qofaayyuu namni miti afaan amma kana dhageessan. baay'ateera beek. Yaa. Ilaa biibii, dhageettaa? Dhagahaa. Waan to Bareechaa dhagahaa. Waan tokko Viidiyoo siin dhageettaa? dhumne, obboleessa kiyya. Dhagahi. Dhagee- Dhagahi, viidiyoon Dhaggeeffadhu siin mee dhumne. dhaggeeffadhu mee. Okay. Wanni ati dhaggeeffachuu qabdu maaliifi, tokkoffaa, namni amantaadhaan deddeemtu kamiinuu beeki, tarkaanfiin irra fudhatamaa jiru kun illee gaduma bahee iyyaa jira takka jedhe, tarkaanfii irra fudhannaa, akkas goonaa, akkas goonaa jettanii Fudhatamaa warri jira intalli Suudi dhiiftanillee isin Arabiyaa bira keessatti jiraate. Yaa obboleessa kiyya, intalli kalee dheengadda deemtee tokko tokko irratti arrabsitu amma seeratti dhiyaattee jirti. Musliimoonni Suudi Arabiyaa keessa jiru. Halkaniif guyyaa hojjetanii seeratti isii dhiyaasaniiru. Wayin waggaa 10 waggaa 10 hidhamtee wayin dammoo seefii hangatii sirratti jechaadha. Najaati kan jedhamtu maqaa biyya Arabaa deemuudhaaf maqaa musliimaa baafattillee intallillee musliimaa miti jedhan. Maqaa biyya Arabaa deemuudhaaf islaam maqaa kan baafatteedha. Isiin Suudi Arabiyaa keessa jirtu jechaadha. Ammaan kana seeraan dhiyaattee jirti, qabamtee jirti. Isiin kunis seeraan biyya jirtutti qabamuu qabdi jechaadha. Ijoolleen kanarra jirtan hundi keessanuu share gochuun isinirraa eegama. Dhugaadha. Kana Na share keessa gootanii obbolummaan hin biraan jiru gahuudha obboleessu. Yookaan yaa amantii keessa haadha abbaan hin jiru, obbolummaan hin jiru. Tokkoffaa warra dhagatti amananii dhagaa maali jedhan, qiblaan nu kun qiblaa kallattii salaataati. Makkaa hin baasee namni fakkeenya irraa fudhachuu barbaadan kallattii salaataati malee nu hajarul aswad achi jirutti kan nu amannellee hin jiru. Garuu kallattii itti salaataati. Iddoo quraanni rabbi itti bu'e. Iddoon sun nuuf qaaliidha. Kanaaf malee nu Nabi Muhammad itti ergamaa rabbii ta'uu isaa itti amanne malee Nabi Muhammad itti kan nu amanne rabbi hin jenneen. Isinuu kaa warri Yesuusiin illee rabbi jettan, Yesuus illee rabbii miti. Yesuusiin Nabi Muhammad garaagarummaan qaban, jarri lachuu ergamaa rabbiiti, ergamaa rabbiiti. Islaamni kamuu ka Yesuus ittuun amanne yookaan Nabi Isatti kan amanne Islaama ta'uu hin danda'u jedha shari'aan rabbii jechaadha yookaan quraanni rabbii. Kanaaf kana akkasi hubattanii deemuudha. Waan Islaamni Nabi Isaa nabi hin jenneen isinitti hin fakkaatin. Nabi Isaa illee gaafa gayyaatanii isin tuucan kana daran isinirra duulla malee kanaa gadii miti. Isinii galee Yesuus Kiristoos sanumarrattuu Nabi Isaa jechuudha. Ka isin reeffa suuraa kaaftanii gadhiiftanii jala fiidanii aamin jettanii miti. Yesuus Kiristoos nama du'e iyyuu miti, hin jiraa gadhaatu lubbuudhaan jechaadha. Kanaaf warri waa'ee kanaa irratti propagaandaa ooftan nu kanallee isin hin hayyamnu, carraa takka waliin kenninu. Maa haadha abbaa kiyya hin taane qoosaan bakkitoo kana hin jiru jechuudha. Morma irraa gatuudha abbaan bira jirtan, seerri itti dhiyeessan kamuu hin jiru, morma irraa gatu namni bira jirtan. Shahiidii bahi, rabbi guyyaa qiyaamaa si milkeessa waan taateef irraa sin gaafatu jechuudha. Nama Nabi Muhammad bu'e rabbi wanta akka wanni inni irraa si gaafatuuf hin jiru. Namni Nabi Muhammad bu'e Qur'aanuma qofa balleessuuf Islaama duniyaa kanarra jiru balleessuudhaaf deema waan taateef. Innaa kanaaf dhugaan jiru kanuma. Akka nam mul'atetti jechuudha. Namni Islaamaa, namni isii argitu, namni isii wajjin mana kiraa galtu, namni walitti kaluu jirtanii morma irraa darbi, rakkoon qabu. Achi booda garuu ka amantaa walii walii kabajnu. Gaafa diqqaa guddaan gayyaa'ee arrabsee callisuma taate tokkoffaa tuffii amantiillee wantoota gara garaa of keessaa qaba. Kanaaf kun tuni wanni seera dhiyeessan hin jiru, seera dhiyeessuu babaay'isuun gaarii miti. Morma irraa gatutu filannoo kiyya jedhee yaadaan akka dhuunfaa kiyyaatitti. Okay, obboleessa kiyya qaalii, galatoomi. Hundi keessanuu namni share gootiniin kan darbe rabbiin yoo malqiyaamaa si haa gaafatu. Nabiyyiin kee arrafamnaan share goota share gochuu dhiiftee yoo arrafa yoo bira darbite rabbiin si haa darbatu jechaadha. ነቢያችን ይሄን ያክል ልጅቷ የታሰረችበት፣ ልጅቷ ተያዘችበት፣ ሰውየው የተሳደበ እቺ ልጅ የተሳደበችን ያክል አልተሳደቡም። ስለዚህ የትም አረብ ሀገር ላይ ያላችሁት ኢትዮጵያውያን፣ ዓለም ላይ ያለ ሙስሊሞች፣ እቺ ልጅ ያለችው አረብ ሀገር ነው። እቺ ልጅ ያለችው አረብ ሀገር ነው። ያለችው ነገር በአፋን ኦሮሞ የተሳደበችው ነገር በአማርኛ የተወሰነ ተርጉሜላችኋለሁ፣ የቀረውን እተረጉምላችኋለሁ ማለት ነው። እምነት የኛ እምነት ዘረኝነት አያውቅም። በፈለጋችሁትን ቋንቋ ተርጉማችሁ በአረብኛም በእንግሊዘኛም በያለችበት ተርጉማችሁ ለህግ መቅረብ አለባት ብዬ አምናለሁ። ኢንሻአላህ ቢኢዝኒላሂ ተዓላ በቅርብ ቀን ትቀርባለች። Hundi keessanuu share godhaa. Dhugaa kan barbaadda, haqa kan barbaaddu, amantii keessan kan jaallattanu, amantii namaa tuquu kan hin barbaanne share walii gochuu inni isinaa jechaadha. Okay, galatoome obboleessa koo, boodarra deebiin seenaa sa'aatii baay'ee qabu viidiyoo kana argeetan viidiyoo kana argaan sammuunaa shaakaluu dinnaan seene. Ennaa akkasii. Inshallah Okay, yeroo galatoome. biraa immoo waa'ee keenya Fayyadamii irratti dubbanna. jiraadhu. Bye, okay. Ciao. Okay. Okay. Share share walii godha. Share godhi. Share godhi. Hundi keetu jechaadha. ስሙት። Okay. በአማርኛ ያለው ነገር Fuudhee torban waluma ajooftu torban irraa Okay. Har'a kotaanan warra Muhammad warra dhagaa gurraachaaf sagadu, warra Muhammad warra መሐመድ በጥቁር ድንጋይ ላይ የሚሰግዱት መሐመድ ተከታዮች በጥቁር ድንጋይ ላይ የሚሰግዱት Nadheen warra Muhammad jechuudha. Warri koomentii kiyya jala deemtanii shaarmuxaa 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 jechaa ooltan jechuudha. Shaarmuxaan isinii fi dhiira keessanii warra dubartii torba fuudhu, dubartiin keessanii warra dhiira torba heerumu. የእስላም ሴቶች ሰባት ያገባሉ፣ የእስላም ወንዶች ሰባት ያገባሉ። Kanarraa kan hafe immoo yoo isin hin arrabsine ani viidiyoo san irratti jechuudha. Ina jooftu እኔ አልተሳደብኩም፣ ትሸታላችሁ እንጂ። እኔ አልተሳደብኩም፣ ትሸታላችሁ። Sa'aatii 24 waa'ee hudduu yaadaa ooltan immoo yoo Muhammad irraa barattan namichi 24 ሰዓት ስለ ብልግና የምታወሩት የምትለምዱ ከመሐመድ ለምዳችሁ ነው። ነቢይ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይሄን ሰምተሽ ያለፍሽው ማለት ነው። ይቺን ቪዲዮ ሰምተሽ ወይም ሌላ እንደዚህ አይነት የተሰራዎችን ቪዲዮ ሰምታችሁ ያለፋችሁት የፈለገ እምነት ተከታዮችን በአላህ ዘንድ ትጠየቃላችሁ ማለት ነው። እምነት ያላችሁ በሙላ፣ እምነታችሁ የምትወዱት በሙላ እቺን እቺ ልጅ ለህግ መቅረብ አለባት። ባላችሁበት ሀገር በሙላ ማለት ነው። ሰምቴ ካለፍክ፣ dhageessee yoo bira darbite, Rabbiin addunyaa kanarraa si haa darbu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan caalu hin jiru jechaadha. Yoo share godhitin otuu hin darbi, yoo share godhini yoo darbite taate, Rabbiin addunyaa kanarratti si haa darbu. Eeyye, yoo share godhitiniin yoo darbarte taate, Rabbiin addunyaa kanarraa si haa darbu. Muhammad Nabii sallallahu alaihi wasallam isaanii caala lubbuu kee mararsiifattu kan jiraannu isaaniif. Dhakaa gurraacha irratti saggadda jedhamte waan kana utuu hin dubbatiniin, utuu share hin godhiniin namni dabarte kuni biyya jirtu qofa barbaadaa jirra gizee kana. Biyya jirtu qofa, namni biyya jirtu nutti himuu danda'u. Ni geenyaani, rakkoon hin jiru. Biyya kam jirti namoonni beektanu qofa intala kana jechaadha. Dubaay jirti, Saudi Arabiyaa jirti, Kwaatar jirti, Lubnaan jirti, biyya kam jirtu, biyya kam jirti qofa share godhaati uummatatti nu gaayu. እቺ ልጅ ያለችበት ሀገር ብቻ፣ ችግር የለውም። ሌላውን እኛ እንወጣዋለን በጋራ። ያለችበት ሀገር እቺ ልጅን ልጅቷ ከተሳደበችው፣ ነጃት የምትባለዋ ከተሳደበች፣ ሰውየው ከተሳደበ የበለጠ የተሳደበችው እሷ ነች። ስለዚህ ልጅቷን ህይወት እህት ወንድሞች፣ ኢትዮጵያውያን፣ ዓለም ላይ ያላችሁ ሙስሊሞች ለህግ መቅረብ መቻል አለባት እቺ ልጅ ማለት ነው። Okay, dhagay, dhageessee share gootin utuu darbite taate, Rabbi si haa darbu. Rabbi biratti sin gaafadhaan, Rabbi biratti tokkoon tokkoon kee sin gaafadha. Share gootinii namni darbite, namni ummata alamaatiif kan hin geenye, intalli kun akka seeratti saba kooti, obboleettii kooti, maal kooti, Oromoo kooti, jiinnii kooti jettee intala kana irratti yoo cufte taate, intalli kun akka seeratti hin dhiyaanne yoo gooto taate, Rabbi guddaan si haa gaafatu. Eeyye. Share gochuun isinirraa eegama. Share gochuun isinirraa eegama. Seeraan dhiyaachuu qabdi. Yaa as ergee isin ergaan jira, qabachuu danda'an jirtanu isin ergaan jira. Ajaa'anii ofii ajaa'ee isinis isin ajeeche, arrabas isin balleesse jechuudha. Afaan keessan akka waan gaarii hin dubbanne. Maaliif jennaan, inni yoo ta'u dubartii ilaalu dubartii torba fuudhee torban waluma ajooftu, torban irraa du'e. Du'es reeffisaa hin boqanne, du'aan isaa hin boqanne, har'aa abidda bara baraa keessatti gubachaa jira. Kanaafuu warri koomentii jala deemtanii hudduu kee dhiqadhu naan jettani, ani hudduu koo biyyee hundaan nan dhiqadha. Osoo dhiqachuu iyyuu baanne immoo nu ijoolleen kiristaanaa hin urgoofnu waan ta'eef hin ajoofu. Kanaafiyyuu shaarmuutaa hudduu kee dhiqadhu jettanii nama rarrabsinaa ishee moonyiiwwan. Okay. Seergeen jira, obboleessoo. Har'a kottaanan. Seergeen jira, obboleessoo. Okay. Qabachuu dandeessaa, seergeen jira. Jiddaa jirti kan jettu Abdii. Abdii Jaalallaa eessa jirti? Jiddaa jirti. Jiddaa yoo jirte taate, alhamdulillahi rabbil alamin. Jiddaa keessa yoo jiraatte, alhamdulillah. እቺ ልጅ ጅዳ ካለችው አልሐምዱሊላህ ነው። ጅዳ ካለች በጣም easy ነው። ያለችበት ሀገር ብቻ ቶክቶክ የምትጠቀሙት፣ ቶክቶክ ላይ ያላችሁት ሙስሊም እህት ወንድሞች፣ እቺ ልጅ ያለችበት ብቻ ማለት ነው። በደንብ ይዋት። አዎ፣ okay። አብዲ ናግባ፣ አብዲ ኮቱሴን፣ አብዲ ጃለላ ሴርጋን jira። አብዲ ጃለላ ሴርጌን jira። Seeni አብዲ ጃለላ qabadhu። Eeyye፣ Ayyuu, baga nagaadhaan dhufte. Nagaa keeti? Fayyaa jirra, alhamdulillah. Abdii Jaalallaa si ergeen jira. Abdii Jaalallaa qabadhu. Biyya kam qofa jirti kan barbaadamaa jiru jecha. Biyya kam jirti? Akka biyya sana keessaa se'attee hin baane biyya jirtu nutti, biyya jirtu qofa barbaadaa jirra gizee kana. Biyya jirtu qofa, kan biraan jiru jechaadha. Dhugaa barbaa, haqa barbaadna. Amantiif amantii walitti naquudhaaf ruuqanni ruuzii quuftee gaafa albaatu tokko irra baatee jaroota kana seeraan dhiyeessu nuti hojii keenya. Share gochuun hojii keenya. Abdii Jaalallaa si ergeen jira, qabachuu hin dandeenya. ያለችበት ኢትዮጵያውያን፣ ዓለም ላይ ያላችሁ ሙስሊሞች፣ ሰውየው ከተሳደበ ይልቅ፣ social media ይሄን ያክል የሰራ ሰውየው ከተሳደበ ይልቅ እቺ ልጅ የምትሳደበው ነው የሚበልጠው። ስለዚህ ዓለም ላይ ያላችሁት እስላም፣ ክርስቲያን፣ ጴንጤ፣ ዋቄፈቻ፣ ሁሉም እምነት ያላችሁ እቺ ልጅ ለህግ እንድትቀርብ share ማድረግ አለባችሁ ማለት ነው። ለህግ መቅረብ አለባት። Share ማድረግ መቻል አለባችሁ። አሁን አየህ፣ ትላንት ወዳ አፏን ከፍታ ዛሬ፣ ትላንት ታስራለች፣ እስር ቤት ገብታለች። አለች የለችም? የእሷ ጓደኛ፣ የእሷ ቢጤ አይነት አንድ አሁን ከሳዑዲ አረቢያ ለፖሊስ ታስራለች ማለት ነው። እቺን መታሰር አለባት፣ መጠየቅ አለባት። 10 አመት፣ 10 አመት፣ waggaa 10፣ waggaa 10 hidhamtee yookaan seefii fangatii si kenne seefiidhaaf beektay. Seergaan jira ijoollee. Mustafa, isin ergaan jira, qabachuu danda'a. Isin ergaan jira, qabachuu danda'a ijoollee. Okay. Kana dhagaa'ee Muhammad warra dhagaa gurraacha sagad, warra Muhammad, warra nadheen, warra Muhammad jechuudha. Warri koomentii kiyya deemtanii shaarmuxaa, shaarmuxaa, shaarmuxaa jechaa ooltan Akka hin jechuudha. irraanfanne. Shaarmuxaan isinii fi dhiira keessanii warra dubartii torba fuudhu, dubartiin keessanis warra dhiira torba heeru. Kanarraa kan hafe immoo yoo isin hin arrabsine ani viidiyoo san irratti jechuudha. Inni ajooftuu dhiqadhaa isiniin jedhe malee warra hudduu kee dhiqadhu, hudduu kee dhiqadhu jettanii sa'aatii 24 waa'ee hudduu yaadaa ooltan immoo yoo Muhammad irraa barattan, namichi ajaa'anii ofii ajaa'ee isinis isin ajeeche, arrabas isin balleesse jechuudha. Afaan keessan akka waan gaarii hin dubbanne. Maaliif jennaan, inni yoo ta'u dubartii ilaalu dubartii torba fuudhee torban oduma ajooftu torban irraa du'e. Du'es reeffi isaa hin boqanne, du'aan isaa hin boqanne, har'a abidda bara baraa keessatti gubachaa jira. Okay፣ ለትርጉሙ እዚህ ጋር ደርሻለሁ። Dhiqadhu, kee dhiqadhu jettanii sa'aatii 24 waa'ee hudduu yaadaa ooltan immoo yoo Muhammad irraa barattan, namichi ajaa'anii ofii ajaa'ee isinis isin መሐመድ ራሱ፣ መሐመድ ofii xiraa'ee isinis xireesse። መሐመድ ራሱ ሸቶ እናንተን አሸተቴ ነው የምትለን እስላም። ajeeche, arrabas isin balleesse jechuudha. Afaan keessan akka waan gaarii hin dubbanne. እናንተ ሙስሊሞች ደህና ነገር እንዳታወሩ። ላ ወላ ወላ ቁወተ ኢላ ቢላሂ ለዚም። Maaliif jennaan, inni yoo ta'u dubartii ilaalu dubartii torba fuudhee torban oduma ajooftu torban irraa ማያልፍበት እህት ወንድሞቼ፣ ቪዲዮውን ሳልፈታው ሳልነግራቸው ማያልፍበት ቦታ አለ። አልፈዋል። አልችለውም። እኔ መናገር ይሄ ማለት አልችለውም። እሷ የምትለው፣ እሷ የምትጠቀምበትን ቃላት እኔ መጠቀም አልችለውም። ከብዶኛል፣ ከብዶኛል ማለት ነው። እሷ የምታወጣውን ቃላት እኔ መውጣት አልቻልኩም። ወንድም እህት፣ አዎ፣ waan ishiin kun dubbattu an baafachuu hin dandeenye. Afaan kiyya keessaa an baafachuu hin dandeenye. Obboleeyyan, መውጣት አልቻልኩም። አዎ። du'e. Du'es reeffi isaa Hin boqanne, du'aan isaan boqanne, har'a abidda bara baraa keessatti gubachaa jira. Kanaafuu warri koomentii jala deemtanii hudduu kee dhiqadhu naan jettani, ani hudduu koo guyyaa hundaa nan dhiqadha. Osoo dhiqachuu iyyuu baanne immoo nu ijoolleen kiristaanaa hin urgoofna waan ta'eef hin aja'u. Kanaafiyyuu shaarmuxaa hudduu kee dhiqadhu jettanii nama rarrabsinaa ishii moonyiiwwan. Okay. Kan dhageessan dhageessanii jirtu. Ay. Okay. Namoonni yaada kennachuu barbaadan yaada keessa nan fudha. Intalli kun biyya kam keessa jiraatti? Namni nutti himuu dandeessanis nutti himuu dandeessu jechaadha. Intalli kun biyya kam keessa jiraatti? Namni beektan nutti himu. Saudi Arabiyaa jirtu, Lubnaana jirtu, Beeratu jirtu, gin dawlaa Arabiyaa keessa jirti jechaadha. Waa'ee. Biyya kam keessa jirti qofa meemee namni seenuu dandeessan isin seensisa. Abdii si ergaa, abdii jaalallaa si ergaan jira, qabachuu hin dandeenye. Abdii jaalallaa si ergaan jira, qabachuu hin dandeenye. Okay. Biyya jirtu qofa barbaadama, kan biraa dhiisaa isin. Ofirratti nama seefii qopheesse. Ofirratti nama seefii qopheesse waa tokko gochuu hin dandeenyu ban. Maa obboleettii kiyya hin ta'in? Maa obboleettii kiyya hin ta'in? Nama ofirratti hidha qopheesse biyya namaa keessa taa'ee gaafa ruuzii qufa ani siin arrabsu, gaafa quufte hidha ofirratti kan qopheessite jechaadha. Biyya kamirratti bahuu hin dandeessu yaa obboleeyyan. Riippoortii kamirratti bahuu hin dandeessu. Taa'aa ilaalaa torban kana keessatti. Torban kana keessatti taa'aa ilaalaa. Amma sirriitti afaan isaa hiikee miidiyaatti ta'e miidiyaa ilaallatutti ergina jechaadha. Torban kana keessatti ofirratti taa'ate ergaa. Najaati jettee maqaa Islaamaa baafattee Suudi Arabiyaa deemtee musliimoota kana arrabsite. Argitanii jirtu, guyyaa torban tokko hin geenye. Torban tokko keessatti seeraan dhiyaatte, qabamtee jirti mana isii keessatti. Gaafa qabamtu immoo ani musliima jettee turte. Gaafa qabamtu immoo Suudi Arabiyaa keessa jiraachuudhaaf amantaa jijji amantaa maqaa kana baafatte malee Islaamaa miti intalli jechaadha. Ijaaba uffattee dhufti, alii qullaa dhufti, alii akka barbaadde tokk irratti dhiitti, alii akka barbaadde taate jechaadha. Gaafa mootummaan seeraan qabu immoo ani waan jedhellee hin beeku, faayidaa amantii illee hin beeku, maal illee hin beeku jedha. Dhageessanii jirtu hundi keessan jechaadha. Abdii jaalallaa qabachuu hin dandeenye. Khadija, okay. Namni bira darbite rabbiin si darbe jedheen jira. Har'aan kana share godhaa biyya jirtanu, keessattuu shamarran keenya. Shamarran keenya kunoot intaletti ilaalai. Alo, Hello. assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami fara jirta, fayyaa keetii? Jirra, galata rabbi, alhamdulillah. Wallahi baga jiraatte ka garaan nu gubate. Wallahi yeroo ammaa kana keessatti paartiin isaanii kana ta'e hin beektu. Waa'ee Mucayyoon paartii kun miti immoo Kuweet intala jirti. kan. Kuweet keessaa bakka isheen jirtu hin beeku malee. Kuweet jirti. Kuweet Kuweet Biyya jirti. Kuweet keessaa bakka isheen jirtu hin beeku malee viidiyoo ishiitii hanga dhumaatti dhaggeeffadhu ati. Viidiyoo ishiitii hanga dhumaatti dhaggeeffadhu. Kuweet jirti. Ishiin mati mata Kuweet jirti. Ammas immoo ishiin Hawwii jedhamtu sun, ishiin guyyuutti quraanni kuni maal inni nuun jettu sunis Dubaay jirti. Dubaay keessa naannawaan ishiiti Ajmaan jirti ishiin. Galee? Okay. Mucayyoo ishiin kun immoo Kuweeti kan jireenyi ishiiti. Silkiin sirratti seene fakkaata. Heerri isaa jirta. Okay, dhagahuun jira, nutti hime, eessa kan jirtu? Kuweet jirti. Kuweet jirti Faraj. Viidiyoodhuma ishee hanga namaatti dhaggeeffadhaa. Isin viidiyoo ishee jala galaati hunda isaatu dhaggeeffadha. Ishiin Kuweet jirti mucayyoo ishiin kun. Okay, ani itti an TikTokii hin qabu, ijoolleen natti ergee nama Laa nama jiddaatu na itti himee abdii jaalallaan abdii Isaanuma jaalal nama fakkeenyaaf. Abdiin Suudii jirti jedhaa jira. Abdiin Suudii jirti jedhaa jira. Laa laa. Abdiin Suudi Arabiyaa jirti jedhaa jira. Suudiin jirtu. Yaa. Okay. Almuhim bootaa Ofii jirtu ni himatte kaa. bootaa Isheen jirtu ofii ni himatte bara. baafnaani. Ayyee. ቦታ ጅርቱ ኒባቲ ኢንሻአላህ። እህት ወንድሞች፣ እህት ወንድሞች፣ እዚህ ፈረጅ ሚዲያ ላይ ያላችሁት እችን ቪዲዮ ስትመለከቱት ቤሩት፣ ወደ ቤሩት አካባቢ ነው እቺ ልጅ ያለችው ማለት ነው። ቤሩት ያላችሁት አሁን በ group ልክላችኋለሁ። በየ group group adda addaatu jira, group Islaamaa adda addaatu jira. Isa kana irratti ergina, ni baafna ኢንሻአላህ torban kana keessatti ኢንሻአላህ biiznillaahi taala. Jaannama keessa illee jiraattu ni baati. Obboleettiin keenya baatee jirti. Namni biraa, namni seenuu barbaaddan, namni yaada keessan kennachuu barbaaddan, intala kana ኢንሻአላህ biiznillaahi taala ofirratti murteessite. Gaafa ruuzii quuftuuf, gaafa makroonii quuftu du'a ofirratti murteessite, hidhaa ofirratti murteessite. Kanaaf immoo hundi keessanuu share gochuudhaan gahee keessan, gahee amantii keessanii, gahee hundi keessanuu amantii yoo qabaattan gahee amantaa keessanii baafadhaa jecha. Kadijja, Kadijjaan baatee jirti. Kadijjaaf ergime. Kadijjaan baatee jirti. Eeyyee, gahee amantii keessanii, namni amantaa qabdan afaan Amaariffaan, afaan adda addaa amma kennine. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirta habibi? Jirra, alhamdulillah. Nagaa keeti? Alhamdulillah. Intalattiin warrabsaattu kana argitee fiddee moo? Ah. Wanti barbaachisu ijoollee dhumatti maanaanuu kennaa jabaatanii barbaadanii qabuudha malee hin ta'u. Intalattii kana akkaan qalii lamaan dhaga'e. Dheengadda viidiyoo Kadiir Martuu hojjetame haala kanaan share godhame, namichi seeraan dhiyaataa jira. Intalli Suudi Arabiyaa keessa teessee Najaat seeraan dhiyaattee jirti. Najaat qabamtee jirti, kaleessa dhageessaniitti hundi keessanuyyuu. Isiin kunis biyya jirtu. Najaat qabamtee jirti kaleessa. Isiin kunis biyya jirtu hunda, obboleeyyan keenya, namni amantaa qabdanu, namni amantaa qabdanu hundi keessanuu viidiyoo kana share gochuudhaani intalli kun seeratti dhiyaachuu qabdi jechaadha. Biyya Awurooppaa keessa utuu jiraatte guyyaa tokko hin bultu. Awurooppaa keessa utuu jiraatte isin jedhan guyyaa tokko hin bultu. Dhugaa isitti maali? Dhugaa Waan tokko bulchanuu miti. Awurooppaa keessa utuu jiraatte guyyaa tokko hin bultu. Biyya keessa utuu jiraatte guyyaa tokko hin bultu. Biyya Arabaa keessa teessee musliimoota haala kanaan gaafa arrabsitu, maa obboleettii koonteeni seefii morma isii irratti kutuudha yaa obboleessu. Wallaahi dhugaadha. Utuu argine eenyuun ni dhiisa haadha. Arguu Maa danda'a. obboleettii kee hin ta'in, maa obboleettii keenya hin ta'in, maa tiruu hin ta'in. Wallaahi irraa fuchuudha. Irraa fuchuudha amantiidha. Amantii wanti caala hin jiru. Viidiyoo Amantii wanti share caala. godhe. Ijoolleen peejii irra jirtanu, ijoolleen peejii irra jirtanu, kan quuqama amantii keessanii xiqqoo kan qabdanu, amantii kamillee hordofi, amantii keessan han bahee arrabsuu, hamma bahee amantii arrabsuudhaan isiin kun kana jette, isin akkasi, isin akkas jedhee arrabsuudhaaf hin arrabsu. Maaliif Arrabaa amantiin miti wanti qabaaf? barbaachisu. Arrabni bu'aa Namni amantii arrabaa qabu miti. amantii namaa hin arrabsu. Hin arrabsu. Inni nu arrabfamaadha ofii isaatii. Namni amantii qabu amantii namaa hin arrabsu jecha. Isumaa kan jiraattu biyya Arabaa. Kwaataris jiraadhu, Lubnaanis jiraadhu, Duubaayis jiraadhu, maali jiraadhu, biyya Arabaa keessa jiraattee seefii of irratti kan murteesse nuti waa tokko gochuu hin dandeenyu. Kanaaf hundi keessanuu kan miidiyaa irra jirtanus, waan maal irra jirtus, intala kana share gochuudhaan biran darbina tokkoon keessan. Hamma miidiyoota gurguddaatti hamma baafnee kenninutti afaan Amaariffaanii, Ingiliffaanii, Arabiffaanii hamma hiikamee gadhiifamutti kana share godha. Sheekota keenya, ustaazota keenya bira share godha. Arabiffaan garagalchaa jabaadhaati. Arabiffaan garagalcha jabaadhu inshaallah. Arabiffaan hin garagala. Ijoolleen keenya Arabiffaanis namni garagalchuu dandeessan, Ingiliffaanis namni garagalchuu dandeessan, haala adda addaatiin garagalchinee intalli kun biyya jirtuun seeraan dhiyaachuu qabdi. Inshaallah biiznillaahi ta'ala ofirratti murteessite jechaadha, nuti waa tokko gochuu hin dandeenyu. Kanaaf hundi keessanu kana Inshaallah. beekuutu isinirraa eegama. Yaa Inshaallah dhaggeeffattoota habibi keenya qoyyee komantii keessan, okay. Komantii keessan dhiifamaa wajjin miidiyaa keessan jira, komantii keessan dubbachaa dubbisaan jiru. Ijoollee miidiyaa farajirra jirtanu komantii keessan keessaan nakaayi, boodarra dubbiseen komantii isin deebisaayi. Dhiifamaa wajjin miira guddaa keessa, miira guddaa keessan jiraayi. Ijoolleen daa'imaa manaa bahanii waan nyaatanii quufaniif qofa Nyaata qofan quufanii miidiyaa faayidaan isaa maal hojjetaa maal dhiisaa utuu hin beekiniin haala kanaan bahanii gaafa bookkisan, tokko yoo seefiidhaan morma sii gaafa kutamte, isiin kan ni sirraatte jechaadha. Tokko addabaabaa irra baattee seefiidhaan morma sii gaafa kutte, isiin kan ni sirroofte jechaadha. Inshaallah, biiznillaahi ta'ala. Kana barbaachisaadha, yaa obboleeyyan, jechaadha. Tokkotu haala kanaan gaafa hojjete, "Fidaaka abii wa ummii yaa rasuulallah" jettee gaafa kennite taate, lubbuu kee nabiyyii keetiif gaafa kennite, lubbuu kee amantii keetiif gaafa kennite, haala kanaanii of kabajuu si kabaju jechaadha. Kana dhagahaa share godhanii namni darbite taate, Rabbiin sin dhiisin. An Rabbii biratti sin qaba jechaadha. Kana addunyaadhaaf ga'uu barbaachisaadha. Share gochuun barbaachisaadha. እህት ወንድሞቼ፣ እቺን ልጅ ያለችበት ቦታ share አርጋችሁ ነቢያችን ይሄን ያክል ያቆሸሸችው፣ እስልምናን ይሄን ያክል ያቆሸሸችው፣ እነዚህ ሩቀን የሆኑ ልጆች ምግብ ስለጠገቡ ብቻ ወጥቶ እስልምናን ሳያቆሹ እኛ ድርሻችን ምንድን ነው? ምን ላይ ነው ያለን? ስለዚህ ዓለም ላይ ያላችሁት በቻላችሁ መጠን በአረብኛም በእንግሊዝኛም በተለያየ ቋንቋ ይሄ ነገር የተተረጎማችሁ፣ እቺ ልጅ ለሴፍ አንገቷን ያዘጋጀች ጉብድ ነችና ኢንሻአላህ ቢኢዝኒላሂ ተዓላ ያለችበት ሀገር ላይ ለህግ መቅረብና ህግ የወሰነላት መቀበል መቻል አለብን ማለት ነው። Okay, ነዚፍ, okay, isin seensisa. Biyya kam jirti qofa barbaadamaa jira, obboleeyyan keenya. Biyya jirtu namni beektan, namni TikTokii si hordoftan, TikTokii moo doddooqii hordoftan jechaadha. እህቶች Hello. Hello. Assalamu alaikum. ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Akkam, naguma? Jirra, alhamdulillah. Maashaallah. Maali irratti dubbatte intala? Moo okay. Yaa. Feesbuukii irratti dubbatte moo TikTokii irratti dubbatte? Kunoo waan maal irratti dubbattu ni beektaan, intala? Laa, eenyu si maxxanse jechuufani, waan isin irratti dubbatte maxxansi maqaa si wajjin jechuufani. Maa, kunoo waan isin dubbatte kunoo si maxxanseen jira. Nageenya viidiyoochi miidiyaa irratti si kaa'een jira, seentee dhaga'uu Viidiyoo dandeessa. Eewa, eenyuudhaan? Viidiyoodha. Viidiyoo ulamaa'onni hin dhoowwani gadda viidiyoo waan namni akkasee ta'e jedhe deddeebiftanii nama hin dhaggeeffachiisinaa, deebiftanii sin maxxansinaa jedhanii dhoowwani. Maaliif maxxansinaa? Barreeffamaa fi Cal jedhaa, amantiin keessan arraffamu haa xiqqeeffamu jedhanii. Laa, suuraadhaan suuraa siitii fi maqaa si maxxansi, viidiyoo si lafa keewwadhu, yoo isiin argamte jette viidiyoo si booddee ragaadhaaf itti dhiyeessani. Viidiyoon si kunooti, ragaa ishiiti obboleessu. Sheeka kana jedhe. Viidiyoo si Farajji lafa maxxanse, faraji dubbatee jedhin. Gaa, faranjii fi miti, ulamaa'ota Sheekni yoo biyyaatu barbaade wal kanarraa ga'anii fudhu jedhin. Dhagaye, dhagaye, ulamaa'ota Ulamoota biyya kunooti gadda wal fudhaa ga'anii jedhin. Hojii keessan hojjedhaa jedhin. Walagaanu I don't care. Ulamoonni nabiyyi keenya gadi malee nabiyyi keenya olii miti, obboleessa kiyya. Beektayi. Ulamoonni keenya nabiyyi keenya gadi malee olii miti. Ulamoonni keenya utuu nu barsiisani. Ulamoonni keenya utuu dura bu'ani waan kana hordofuu jararraa eegama ture. Viidiyoon kun maaliif hamma onaatti bahanii hin dubbanne ree? Hamma onaatti bahanii kan dubbanne maaliif? Afaan Oromoo dubbachaa jirti. Ulamoonni afaan Oromoo dubbatanu. Hamma yoonaatti kaman Amaariffaan dubbattu seeratti dhiyaessanii jiru. Suudi Arabiyaatti qabamtee jirti. Isii kana gaafa Oromiffaan dhuftee arrabsitu maaliif wanta kana seeraan dhiyeessuu dadhabame? Shamarran Islaamaa hin jirtanuyi? Shamarran Islaamaa hin jirtanuyi? Maaliif irratti hin dubbanne? Maaliif sheekootatti hin argine? Maaliif biyya jirtutti akka qabamtu taasisuu dadhabdani? Eeyyee, gaafiin kiyya kana. Sheekiin kana jedhe, sheekiin kana jedhe. Amantii koo irratti anis sheekiidha, yaa obboleessa kiyya. Giddeetaan Hello. amantii kiyya irratti. Shabakaa Shabakaa keessaa na baase jedhe yoo rabbi jedhe jedhe inshaallah inuma qabamti. Ee waannaan share gochuudha. Share goote malee awwaalamee hafuu hin qabu jechaadha. Awwaalame ela sheekon Awwaalamee nafine sheekonni amma wamtati gochuu qabdu viidiyoo si hin maxxansini suuraa siitii fi waan hojii sii barreeffamaan maxxansi jedhi sana olii gad taa'ee gisee isin arga yoo rabbiin nama isii beeku argamsiise jedhe viidiyoo Yaa sirra karaa obboleessoo dhiyaata. sheekiin sheekiin footoo maxxansee naan naan dhufu. Eh? Inni ufa inni Musliimni ufa footoo ammalee maxxansaa jedhee kana kana kanatu kanatu isa fida. Kanatu amantii isaatiif quuqama fida. Kana arrabsi. Warri koomentii kiyya deemtanii Kana arrabsi. Kanatu sharmuuxa si jechaa fida. ooltan jechuudha. Sharmuuxaan Kana isinii dhiira keessanii warra dubartii torba fuudhu dubartiin keessanis warra dhiira torba heerumu. kanatu Kana isa fida. inshaallah numa inshaallah numa qabamti inshaallah Eeyyee. biizzatillaahi. Inshaallah namni Eeyyee. namni ta'e Kanatu jedhe isa fida. eessa eessattuu eessattuu namni nabiyyi xiqqeesse jedhe rabbiin hin nassaru inshaallah ammallee siinillee rabbiin nassarini. Eeyyee haala kana Suuraa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya kan miidiyaa irra jirtanu galatoomaa isin jedha. Faraj miidiyaa irra kan jirtanu hundi keessanu galatoomaa. Inshaallah biiznillaahi taala viidiyoo kana Haruun miidiyaattis share goonee ergina. Bilaal miidiyaattis share goonee ergina. Miidiyaa musliimaa amantii musliimaa irratti kan hojjetan hundaafuu share goonee ergina. Intalli kun biyya kam keessa jiraatti qofa isinirraa barbaadama. Kana irratti yaada keessan kennuu dandeessan yoo taate yaada keessan kennuu dandeessu obboleeyyan aakiraa biyyoota adda addaa keessa jirtanu galatoomaa dhufuu keessanii fi faraj miidiyaa irra kan jirtan hundi keessanu jechaadha. Waan kana obboleettii kee haa taatu obboleessa waan barbaade haa ta'u seeratti dhiyaachuu qabdi jedhee nama na insha Allah biiznillaahi ta'ala nama musliima taate viidiyoo kana sheer gotiniin wayin obboleettii kana biyya jirtu dhoskitee Oromoodha jiinniidha jettee yoo dhoskite Rabbiin yoomal qiyaamaa si haa gaafatu an waajibummaa koo hamma dandeettii koo biyyan jiru keessatti hin danda'u utuu biyya jiru keessa jiraatte anuun beeka laakiin biyyan jiru keessa hin jirtu gahee keessan gahee amantii keessanii hundi keessan bahuun dirqama jechaan namni amantaa qabdan amantaa adda addas hordofaa gahee keessan bahuun dirqama keessan jechaan akkana isin jedha የተከበራችሁ ዓለም ላይ ያላችሁት የሀገሬ ልጆች ከላይም ከታችም ያላችሁት ኢንሻአላህ እቺን ጀሪያ ልጅ የምታዩት ማለት ነው። ድርሻችሁን ተወጡ፣ ድርሻችሁን ተወጡ። እኔ ድርሻችሁን ተወጡ። እኔ ያለሁበት ሀገር አይደለም ያለችው ያለሁበት ሀገር ብትኖርማ ህይወቴን ፊዳካ አቢ ወሚ ያ ረሱላላህ ሰዓት አንድ ሰዓት ውስጥ የት እንዳለችም የት ቦታ እንዳለችም ህይወቴን ነቢይ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሰጣ ነበር። ግን እኔ ያለሁበት ሀገር አይደለም ያለችው ያለችው አረብ ሀገር ነውና ምንም ነገር ማድረግ ስለማንችል ኢትዮጵያኖች እህት ወንድሞች ኡስታዞቻችን ዓለም ላይ ያላችሁት እቺን ቪዲዮ አይታችሁ እቺን ቪዲዮ እቺ ልጅን አይታችሁ ያወራችው ነገር ለህግ መቅረብ አለበት። ኢንሻአላህ ቢኢዝኒላሂ ተዓላ ኢንሻአላህ ቢኢዝኒላሂ ተዓላ ሁላችሁንም በአላህ ጠይቃችኋለሁ። እቺን ቪዲዮ ያያችሁ ሰዎች እዚህ ሚዲያ ላይ የሚሆን ሌላ ሚዲያ ላይ የሚሆን በአፋን ኦሮሞ ያወራችሁን በተለያየ ትርጉም የሰጣችሁ በተለያየ ትርጉማችሁ ኢንሻአላህ ቢኢዝኒላሂ ተዓላ ለህግ ማቅረብ መቻል አለባችሁ ይላሉ። ሚዲያ ላይ ያላችሁት ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላማችሁ ይብዛ። እስንን ጃለዳ እስን ከበጃ ሚዲያ irratti በውፈኒ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። nagaa naa jiraadha obboleeyyan kiyya miidiyaa irra kan jirattanu ijoollee feesbuuk irraa takka dubbanna okay miidiyaa irraa baheera salaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakaatu obboleeyyan kiyya miidiyaa okay okay ijoolleen feesbuuk irra jirtanu gara feesbuukitti gara peejii irratti deebi'een jira obboleeyyan kiyya gara peejii irratti namni bootaa jirtu qofa kan barbaadaa jiru jechaadha. Kan biraayi isinirraa wanti duudeen hin ba'u hin jiru. Farankaan tokko isinirraa wanti ba'u hin jiru. Fidaa ka abii oommi yaa Rasuulallah. Lubbuu jaraa diinii jaraatiif amantii jaraatiif kan wareeguudhaaf kan qophaa'an ustaazotas dargaggoos hundinuu biyyoota adda addaa jiru jechaadha. Kanaaf inshaallah biiznillahi ta'ala intalli kun amma baatutti rafiitiin hin jiru akka intala najaatiin akka seeratti dhiyaatte akka qabamtetti intalli kunis biyya jirtutti qabamuu qabdi jechaadha. Biiznillaahi ta'ala, namni yaada qabdan si ergeen jira, obboleessoo, qabachuu hin dandeenye. Okay. Namni yaada qabdan taate, namni ergachuu yoo dandeessan, yaada keessan ergachuu dandeessu, yaada keessan isinirraa qeeballa. Ergachuu dandeessa jechaadha. Qaldiin hin jiru. Amantii bira qaldiin hin jiru. Ni sirbinaas, ni taphannas, maal jenna? Amantiitti hin buunu. Amantiitti buunaan immoo hin dhiiftu. Nuti amantaa namaan tuqu. Eeyyee. Kaleessa kan dhufe, kaleessa kan dhufan har'a bahanii nu arrabsu. Haala kanaan jechaadha. Kaleessa kan dhufan. Gaafa ruuzii quuftee, makroonii gaafa quuftee, haala kanaan baatee gaafa arrabsitu, atoo maalirra jirta? An maalirra jira? Ati maalirra jirta? Hojii keenyatu nu arrabsiisaa jira. Kana beekuutu isinirra jira jechuudha. Hojii keenyatu haala kanaan amantii Islaamaa arrabsiisaa jira. Obboleessoo, jaalattuu jibbitus, hojii keenya. Kana malee kan biraan jiru. Waa tokko jechuu hin dandeessan. Namni addaraashaa si barbaada. TikTok irra obboleeyyan jirtanu, obboleeyyan TikTok irra jirtanu, biyya kam jiraatti, eessa jiraatti, waan kana qofa hubadhaa. Kan biraa rakkoon hin jiru. Biyya jirtu qofa nu barbaada. Kan biraa rakkoon hin jiru, obboleeyyan. Inshaallah, biiznillahi ta'ala. Waa tokko irratti hin dhimminaa, kan biraa jechaadha. Rakkoon hin jiru. Kanaaf namni yaada qabdan yoo jiraattan seenuu dandeessu. Abdii qabachuu hin dandeenye. Abdii qabachuu hin dandeenye. Si ergaan jira, qabachuu hin dandeenye. Okay. Ijoolleen Messengeraan Suudiidha, Kwaatar jirti, Duubaay jirti. Kan jechaa jirtanu axxaarraa bareechaati. Hin fiiginaa haala komaanaa jechaadha. Biyya kam jiraatti bareechaati axxaarraa. Okay. Achitti achi jirti miti. Biyya jirtu bareechaati. Nu hubadha, Abdii si ergeen jira. Okay. Maanfaanis qabachuu hin dandeenye. Okay. Si ergeen jira, obboleetti. Ijoollee biyya hin taane nutti arginaayi. Biyya hin taane nutti arginaayi. አገሯን በትክክል የምታውቋት የት ሀገር እንዳለችው ብቻ ነው። ሌላ ነገር ተውት። ስለሚተረጎም አ ይሄ ስለ okay መያዝ አልቻልክም፣ qabachuu hin dandeenye. Eeyyee, gaafa amantiin kee arrabfamu share gochuu yoo hin dandeesse, seentee dubbachuu yoo hin dandeenye, sirraa maaltu eegama? Sirraa maaltu eegama? Narraa maaltu eegama jedhiiti of gaafadhu. Arabiffaan kan jirtu si ergeen jira, qabachuu hin dandeenye. Mahammad, okay, si ergeen jira. Okay, qabachuu namni dandeessan isin ergaan jira, obboleeyyan kiyya. Qabachuu namni dandeessan isin ergaan jira. Qabachuu danda'e. Yaada qabdaay. Qabachuu danda'e. Okay. Isin ergaan jira, qabachuu danda'e. Waan kana. Waan biraa iddoo waan biraa ni dhufne wanti baruu. Hello. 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 Alo. Hello. Dubbadhu, obboleessu. Hello, dubbadhu, obboleessu. Alo, nagamu. Hin dhaga'ama, dubbadhu si jedhe. Alo. Dubbadhu, obboleessu. Jawa hafooti. Dubbadhu si jedhe, dubbadhu, dubbadhu. Okay. Dubbachuu hin dandeessanu. Namni yaada keessan dubbachuu dandeessani seenuu dandeessu. Namni yaada keessan dubbachuu dandeessan seenuu dandeessu. Ali. Okay. Namni yaada kana irratti dubbachuu hin dandeessu ati. Share gochuu hin dandeessu ati. Ani businessan barbaada miidiyaa kana irratti. An share hin gaafadhaa miidiyaa kana irratti. Facebook irratti an share isin irraan gaafadhaa. Share godhi nama 2000 nama 3000 fidi jedhaani. Faraj takka nama 2000 3000 fidi si jedheeraayi. Faraj takka biizinesa Facebook irratti hin barbaadu bar. Share godhi nama 2000 nama 3000 5000 si fidi. Fidi jedheen beekaan. Yaada kiyya waan hin qabu dubbadheen ba'a malee. Maaliif haqaan barbaada dhugaan barbaada namni nuun tuqini amantii islaamaa tuqamuun anatu tuqamuudha yaabboleessu yaabboleetti kana yoo si mararre taatee yoom si mararre ati eenyunni ruuziidhuma quufanii rafuudhaayi akka horii waan kana biyya jirtuun halkaniif guyyaa irratti hojjedhaati seeratti dhiyeessuun dirqama keeti keessattuu kan afaan Oromoo dhageessu islaamummaa kan qabdu Gizee kana pheenxee Oromooti bahee nu arrabsaa jiru miti. Arrabsinuu jara baanee nu eeyyama Rabbiin amantii namaa baanee arrabsuudhaaf. Qabachuu hin dandeenye namni qabachuu hin dandeenye hin gaafatinaa aboo. Invaayitii qabachuu kan hin dandeenye hin gaafatina. Invaayitii qabachuu hin dandeenye hin gaafatin. Dubbachuu kan hin dandeenye hin gaafatin. Beektayi anaa miidiyaan biizinasa kiyyaa miti obboleessa kiyya. Beektayi. Miidiyaan anaa biizinasa kiyyaa miti. Keessattuu isliminnaa ka amantii islaamaa kana rabsiisaa jiru ijoollee tokko tokko irra jirtu miti yaabboleeyyan. Ijoollee tokko tokko irra jirtu miti. Isin ergaan jira qabachuu danda'e. Hello. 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 Gochuu hin dandeenye waa tokko gochuu hin danda'u. Qabachuu danda'e. Maamma Sheekaas ergaan jira qabachuu hin dandeenye atis. Okay. Yaa obboleeyyan maal keessa jirra? Hello. Hala. Hala. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Yaada gaariidha. Amantiin teenya nama arrabsuu nun hayyamtu beekta. Aha. Baanee nama arrabsuudhaaf hayyama hin qabnu. As deebinee immoo teenya tuqamuu ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama dubbadhu. Teenya tuqamuu abbaa fedheetu waan fedhe fida malee hin dandeenyu jechuu yaada qabaa beekta. Waa'ee. As baanee nu tuttuquu namni keenya dhuga baantaa warra ta'e tokko irra yaa'u kanaatu afaaniin gadi hin datteessu waa hunda laayixii beektaa teenya tunis. Maal alagaan dhufee isa arrabsame kan keenya miti kan nu arrabsaa jiru. Keenya kana laala ammanumaa ka dubbii balleessaa jiru. Keenya kunis If baru qabaa beek laa waan safuu qaba waan safuu hin qabnee fi ta safuu qabdu adda baafatu qaba. Waa'ee. Ammaas gaa nama kabajamaa arrabfame kana gaa wallee waa gurrumatti hin dhaga'uu hin qabu na fakkaatti cinaan keenyaas. Saniifuu nuti safuu namaan tuqnu ka safuu keenya tuqe immoo gaafirraa nafnu jechuu yaada qaba. Galatooma obboleessa kiyya. Eh. Galatooma inshaallah. Atilleen itti fufi akkasumatti yaada gaarii irra jirta. Sheer Dhugaa godha, keeti. sheer godha. Ani footoo siif miidiyaa irratti hin gadhiisa. Footoo si amma feesbuukii irraan baasaa. Intini wajjin bootaa jirtu barbaadama jechaadha. An footoo si miidiyaa irratti godheen jira. Miidiyaattis nan ergaa. Amma idiitii godhaan jira. Miidiyaa musliimotaattis nan ergaa. Intalli kun boo'uu qabdi. Amma dandeessanu namni amantii qabdanu na bira dhaabbadhaa. Intalli kun amma seeratti dhiyaattutti na bira dhaabbadhaa inshaallah biiznillaahi. Qabamte qabamte hin jedhanii isa karaa makkaa kana jirtis numa jedhanii bara. Isiin kaleessa isiin qabamtee jirti isiin tun intalattiin Oromoodha. Tun Oromoo ta qabamte tun. No isiin saba biraati. Isiisanii miti ta isiidha miti ta arrabsite. Ta qabamte tanaa Isii miti. kanaa miti isiin kun kan biraati obboleessa kiyya. Wallaahi. Ergama fudhatanii nurratti kaa'ani. Footoo isiin maxxansaa viidiyoo ishiis seentanii ilaaltu. Isiin kun intalattiin Oromoodha. Naannoo Eetamma. naannoo ishii naannoo ishii intala Jidda. Arsiiti naa jedhanii ijoollee gaafadhee Ta naannoo ijoollee na Jidda. erganii. Najaat Najaat tuni Najaat amma naannoo Jiddaat tuni Najaat isiisanaa qaba miti. Najiit Najaat qabamtee jirti. Najaatii miti Najaat mana hidhaa keessa jirti. Isii miti ta arrabsite. Kan biraadha kun. Hin ilaallee viidiyoo ishii. Mee naa maxxansi booda. Facebook irra maxxansa baay'ee nagaatti. Ayya. Ahmad si ergeen jira. Mee na erga amma si ergeen jira. Qabadhu. Ahmad si ergeen jira qabachuu hin dandeessu. Namni biraa namni qabachuu dandeessan. Okay, qabachuu hin dandeessu obboleessa kiyya. Ahmad qabachuu hin dandeessu. Namni biraa yoo qabachuu dandeessan argadhaa. Namni qabachuu dandeessan. Okay. Ahmad qabachuu hin dandeessu. Editiin godhaan jira. Miidiyootaaf ergaa. Okay, namoonni kan qabachuu hin dandeessanu. Miidiyoota musliimaatiif hin ergaa. Okay, qabachuu hin dandeessu atis. Namni qabachuu dandeessan ergi. Si ergeen jira Jimma. Si ergeen jira. Okay, qabachuu hin dandeessu. Ergi ergi jettani qabachuu hin dandeessan ammoo naatti nam tokko. Okay. Abdurrahman qabachuu hin dandeenye Fadluu. Okay. Atis qabachuu hin dandeenye. Atis qabachuu hin dandeessu seenuu hin dandeessu. Kaameeraan yoo isin bira jiraate malee invite hin gaafatinaa. Kaameraan yoo isin bira jiraate malee invite hin gaafatinaa obboleeyyan. Kaameraan isin bira jiraachuu isaa ilaalaa. Duraan dursee jechaadha. Okay. Hello. Yaa, Hello. yoo yaa, akkam? Nagaa alhamdulillah. Jireenyi maal fakkaata? Jirtu? Jirra alhamdulillah. Baay'ee gaariidha. Maal fakkaata jireenyi kaa silaa akkuma jirruttu? Galata Rabbii jirra alhamdulillah. Yaada dubbachaa jiru dhageesseettaayi? Maal jette? Yaada dubbachaa jiru dhageesseettaayi? Laa dhaga'een jiru ergadhaa suma jiru dhufeen ergadhee. Mata Maal duree dubbachuuf ammarraa ergatte? jalqabuu barbaadeeti. Maal dubbachuuf ergatte? Yaaduma ati ergadhaa jette kana si bira dhufeetuma baruufi. Okay, galatoomi. Namni yaada hin dhagahin namni boodarra dhuftanii viidiyoo isiniifan gadhiisaa viidiyoo sana ilaaltu. Okay. Qabachuu hin dandeessu atis si baaseen jira. Nafisaa sanyii Oromoo si ergeen jira. No, si miti. Hello. Hello. Naam. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Naa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhagaa jirta obboleessu? Akkam jirtu? Jirra alhamdulillah. Yeroon akkam habibi? Wallahi alhamdulillah. Jara kun didanii nu tutuqaaruu miti gara diiniitti galanii amma diinii keenya nurkatti arrabsaa turan turaaruusa. Eeyyee yaa viidiyoo ediitiin godhaa jira. Afaan adda addaatiin hiiknee mee mee ni ilaalla inshaallah. Ni baafnaan hin dhiifnu. Inshallah akkuma ta'een akka jarri jabaatanii seeratti nuu dhiyaatan nu godha malee alana waa'ee diinii irratti waa'ee diinii irratti wal dhiisuun hin danda'amu beekta. Eeyyee inshaallah miidiyaa irratti ni keenya isin sheer gochuudhaani amma seeraatti dhiyaattutti sheer gochuun isinirraa eegama. Namni dhugaa quuqama amantii Islaamaaf qabdan. Intalli kun seeraan dhiyaachuun isin dhageessisa. Intalli kun seeraan dhiyaachuuf dubbiin xumuramee jira. Waa tokko isin agarsiisa kanaaf erguu fi miidiyaa musliimoota irratti erguufani. Okay, inshallah miidiyaa Waa'een amantii fi waa'ee amantii warri tuttuqanii kaanii waa'ee qabsootti geessanii diruudha cinqaman kun akka atattamaan seeratti nu dhiyaatan nu barbaanna. Kanaan booda waa tokko diiniin sabirii qabu sabbarree karaa hundaan sabbarameera. Garuu jarri kun yaala jarri deemaaruu fi bitamanii deemaaru ta'e akka isaan talee Oromoodha. Afaan Oromoo dubbattee afaan Oromoo haasoftee yeroo isiin ammas amantii keenya irratti akka mootummaan seera seeratti nu dhiyeessu gaafanna nu. ነገሮች መቆጠብ አለባቸው የሚል ትልቁ መፍትሄ ነው። ያው Gurbaa kana feesbuukii isaa intinii isaa beektaa bilbila isaa eessa akka jiru. እየመለስን እንሄዳለን ኢንሻአላህ። መልካም እዚህ ላይ Gurbaa kanallee ammallee barre jala galeen barbaada. ሐቂቃ ሁላችንም ራሳችን Gurbaan Oromoodha. Ustaaz Sheeka. አንዳንድ ጊዜ Sheeka kanatu akkiidhaani waan jiru gangaddallee bahee kan dubbate isa jechaadha. Inshallah isattis nan erga jedheetani. Mee namni bilbila isaa beektanu ችግር ብዙ ጊዜ አለው። እንዲህ ይሄ ነገር እንዲህ ቢሆን እንደዚህ ይሆናል። namni bilbila isaa beektanu እንደዚህ ከተያዘች እንደዚህ ከተባለ ሳውዲዎች ካወቁ እኛን የበለጠ እንትን ይላል። Kala አላህ kalas በሚፈልገው barbaadeen si ergaa dhiyoo kana maxxansanii turan natti fakkaata lakkoofsa isaanii. Ee lakkoofsa ustaaza kanaayi lakkoofsa ustaaza kanaayi haqqiidhaan gizee kana diinii isaa dhaabbatee hojjetaa jiru amman ilaaletti isa jechaadha. Inshallah bilbila isaa barbaadaati natti erga. Okay okay Habibi si ergina abshir waa'ee diinii irratti waliin himnu hamma dhugaa atattamaa seeratti nu dhiyaatanutti seenyee buluu hin qabnu kanaafuu irratti hojjechuu irratti hojjedhaa jabaadhaati isiniin jechuu barbaadan. Inshallah daqiiqaa anis waan hin hojjedhe isiniif gadhiisa achirratti Inshallah ilaaluu rabbi si haa dirqama qabdu. gargaaru atillee jabaadhu. Facebook irra isiniif gadhiisa intala kana share share godhaa maaliif Facebook irra alaaftinaatii natu fudhate Facebookii kiyya irratti gadhiisa kanaaf peejii irratti isiniif gadhiisa intala kana share share godhaati akka seeraan dhiyaattu inshallah biiznillah nagaatti obboleessa kiyya. Inshallah obboleessa agiraanaa jabaadhuun siin jedha akkasuma. Baa inshallah. Intala kana keessanuyyuu raanfatina miidiyaa irratti isiniif hanqaa. Okay. Namni ergachuu dandeessan ergadhaa. Hello. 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 Salaam alaikum. Yo yo. Hello. Yo nan nagaa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Okay. nagaa kee Gara yaada dhaabee keetti. maalirraa dubbachuu Jirra jirta? alhamdulillah. Maalirraa dubbachuu jirta? Hin nageenyee? Waa'ee Hin amantiirraa nageenyee? dubbachuu jirta. Waa'ee intala Amaaraa deenggaddaa amantii Islaamaa irra sitte tan. Isii miti. Viidiyoo sin gadhiisaa achirratti ilaali nagaatti. Ayyee musliimni keenya haala kanaan dhamaadha. Waan dubbatamaa dhullee ni ilaalu. Namni ilaaltanii haala kanaani. Okay. Sergeen jira Khalifa Ahmed. Khalifa Sergeen jira. Okay. Okay, nagaadhaan naa tura obboleeyyan kiyya. Odiitii Amaariffaaniif bareechee odiitii godhee akka kiyyaatti isinis haala Amaariffaan odiitii godheen isinifan gadhiisaa. Amaariffaan godhee isinin gadhiisaa. Afaan Arabiffaanis namni dandeettii qabdanu intalli biyya Arabaa jirti. Haala kana Najaat seeratti dhiyaattee jirti inshaallah biiznillaahi ta'ala. Isin kunis akka seeratti dhiyaattu hundi keessanuu dirqama keessan dirqama amantii keessanii bahuu qabdu jechaadha. Dirqama amantii keessanii bahuu qabdu jennee abdii qabna inshaallah. Okay. Dirqama amantii bahuu qabdu jechaadha. Dirqama amantii keessanii hundi keessanuu bahuu qabdu. Kanatu isinirraa eegama. Gaafa tokko utuu morma muratte kan biraa laman deebitu. Beektai tokkotuu seera tokkotuu gaafa ruuziif makroonii quufani waan dubbatan hin beekanu. Kana beekutu isinirra jira. Kanaaf nutu yoo kabaje taate amantiin keenya kabajama. Okay. Si ergeen jira. Okay, viidiyoo isin hin gadhiisa. Shamarran isiin tokko qabamteetti lammanuu isiniin isiniifan gadhiisa. Ajaa'ib. Okay. Biiznillahi ta'ala. Keenya lama. Hello. Koo jamaal akka hin deemne na dhiifte. Kootu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hello, hello. Dhageessu. Nan nagaa. Akka. Nagaa alhamdulillah. Hayi. Diyaaspooraa mideenii tokko keessaa maatte. Ah? Hin deemtaa attan beeka maal godhaartaa? አሁን የሸገረን ስለ waa'ee diaspora miti kan dubbachaa irratti jirru. Maayin maalirraa dubbachaa jirta hangaafan si arge mirqaanee mangalaati. Maayin maayin anatu mala si himaa silaan beekta. Ma maayin ያው waa'ee waa'ee amantii irratti viidiyoo yuutuubii irra kaa'een jira yuutuub miidiyaa irra kaa'een jira. Ammas immoo feesbuukii irra hin gadhiisaa achirraa argachuu dandeessa. Intalli tokko waan jedhaa ያችኛዋ jirti. ልጅ ናት እቺ እስላም ስትሳደብ የነበረችው ልጅ ነጃት ነው ምናምን ልጅ ነጃት ለህግ ቀርባለች። እቺ ኦሮሞ ናት። እቺ በአፋን ኦሮሞ ነው የምትሳደበው። አየ አዲስ ነው አዲስ ናት። በአፋን ኦሮሞ ነው የምትሳደበው። እሷ አረብ ሀገር ነው ያለችው። በጣም የምትሳደበው ነገር ከነጃት የበለጠ ነው የምትሳደበው። ኦኬ ነጃቲን ጫለ ሲጦረብስ eessa jiraat Inni kaan Suudii jirti jedhe, inni kaan Kootar jirti jedhe, yaa bootaa jirtu barbaadamaa jira gisee kana sirriitti. Najaatimmaa seeraan dhiyaattee jirti. Poolisiin beekee jira wanta hunda jechaadha. Najaati maqaa isii biyya Arabaa dhufuudhaa jijjiirte malee Najaat Islaamaa miti. Isinis Okay. Dura Mesfin sanyii Oromoo jedha. Naafis sanyii Oromoo ምናምን dura Abiyyi hidhamuu qabaa kan masjida. Abiyyi irratti bar muslimni Itoophiyaa kan milkaa'ee seenaa waggaa Najaashii booddee jechuudha waggaa ታያቸው 1400 fa'aa isinii galu. እነዚህን ታያቸው፣ እነዚህን ታያቸው፣ መልስ እንዳያሰጫቸው፣ መልስ እንዳያሰጫቸው፣ Okay. ባዶ ጭንቅላት መልስ እንዳያሰጫቸው፣ Ishi dhaga'i amma ባዶ mucattiin ጭንቅላት kun ስለሆኑ qabamtee መልስ jirti. እንዳያሰጫቸው። Isiin kunis ergiin hin beeku biyya Arabaa jiraattu hin beeknu iddoo jirtutti garuu ni qabamti jechuudha. Kan adaba dhabu Biyya otoo kan Awurooppaa keessa jira yaabboleettii kiyya otoo Awurooppaa keessa jiraatte halkan tokko buluu dandeessi? Halkan tokko isiin otoo Awurooppaa keessa jiraatti? isiinuu naasoftu malee hin haasoftu Ruuqanni kan amantaa isin namaati. Ruuqanni akkasiitii miti. Eenyuun Awurooppaa keessatti daqiiqaa tokko haasa'ee halkan tokko buluu hin danda'u yaabboleettii kiyya. Keessa jirra miti. Kan Ameerikaa keessa jiraatu halkan halkaniin isteetii isteetii kan biraa bulaa jira. Kanneen gadda qaalichi jechaadha. Mana tokko hin bulu. Isteetii isteetii jijjiiree bulaa jira jechuudha. Poolisiin halkaniif guyyaa marsanii isaan kaameraadhaan eegaa jiru. Namicha dheengaddaa Ilaali jechaadha. nama amantaa Islaamaa haa ta'u, Kiristiyaanaa haa ta'u, Waaqeffachaa haa ta'u, Pheenxee haa ta'u, amantaa kamillee yoo ta'e, nama amantaa namaa tuqu nuti hin balaaleffanna. Maaliif? Akka musliima tokkootti namni akka amantaan isaa kabajamuuf amantaa namaa kabajuu qaba dura. Akka haati kee kabajamtuuf haadha namaa kabajuu qabda, beekte. Namni akkasitti amantaa namaa gad xiqqeessaa abbaa fedhe yoo ta'e iddoo jirutti qabamee murtiin irratti murtaa'uu qabaa jechaadha. Si galee? Kan aman ilaali, namni sanyii isaa, biyya isaa, ruuhii isaa, waan qabu hunda caala amantaa jaallata, beekte. Wanti amantaa kun anaaf si musliima duwwaatu hin ta'in, warra kiristiyaanaas, warra pheenxees, warra waaqeffachaas eenyu ni galcha jechuudha wanti amantaa. Baalageen amantaa namaa arrabsitu, sanyii feete keessaa dhuftu, amantaa feete keessaa dhuftu, amantaa sanallee wakkaltu, saba sanallee hin wakkaltu jechuudha. Si galee? Gaafa musliimni tuqamu muslima caalaa kiristiyaana yookaan waaqeffachaa yookaan nama amantaa biraa qabutu dubbachuu qaba. Gaafa kiristiyaanni tuqamu immoo ammas namoota musliima ta'antu galanii wanna sanaaf dubbachuu qabu, beektee. Warri akkasitti adaba dhabaa jiran kun immoo family jaraatiin walitti qaxxaamuu qabu. Gaafa ቅጣትን itti fudhamu, maaliif family ነው ዋልጌ አድርጎ ያሳደጋቸው፣ ሰገጤ አድርጎ ማለት ነው። Family n jaraallee itti gaafatamuu qabu jechuudha. Ruuzii Ijoollee jaraa duwwaatiin ta'in. Yaabaleetti kiyya, ruuzii quufanii bahanii alba'uun waanuma qubna gara fakkaataa jira. Beektaa, Itoophiyaa keessa utuu jiraate hin jiraattu. Sumaa biyya Arabaa keessa teessee haala akkanaan gaafa albaatu ofirratti murteessite malee nama tokko irratti murteessine, beektaa. ፈረጅ ምን አለ Nagaatti መሰለህ ሰላም። አሁን ሊወጣ ስለሆነ ኢንሻአላህ edit አድርጌያለሁ። Edit ያደረኩ ነው ያለሁት። Edit አድርጌ የሀሩን ሚዲያ ላይ እልካለሁ ኢንሻአላህ። ያ ፈረጅ ፌስቡክ ላይ ፈረጅ አደርገዋለሁ። ስማኝ። ወይ። ስማኝ፣ አንድ ነገር ይላል፣ አንድ ነገር ስማኝ፣ አዳምጠኝ። የሰውን ሃይማኖት የሚነኩ ሰዎች አረብ ሀገር የሚቀመጡ፣ አውሮፓ፣ ምንም ዘመድ አላቸው አይደል? ኢትዮጵያ ላይ ቤተሰብ አላቸው አይደል? ቤተሰቦቻቸው ላይ ነው ቅጣት መወሰድ ያለበት፣ እነሱ ላይ ብቻ ሳይሆን። ይሄንን ጠንቅቆ ሁሉም ማወቅ አለበት። እውነቴን ነው የምልህ። ምክንያቱም ሃይማኖት ከሁሉም ነገር በላይ ነው ለኛ። እኔ እምነቴን እንደምወድ ኦርቶዶክስም እምነቱን እንደሚወድ አውቃለሁ። Beete, warri amantaa namaa xiqqeessan family biyya keessaa qabu jara irratti duwwaatu hin ta'in, family jaraatti illee እርምጃን fudhatamuu qaba jechaadha. Si galee? ተከባብረን እንድንኖር jechuudha. Si galee? ዋልጌ ባለጌ ያሳደገ family ን ጨምሮ ነው መቀጣት ያለበት። አንድ ሰው ብቻውን አይባልግም። እኔ እናንተ ወተን እዚህ ጋር የሰው ሃይማኖት ስንሰድብ ምን አይነት እናት ምን አይነት አባት እንዳሳደገ እያሳየን ነው ማለት ነው ለማህበረሰቡ። Si galee? Kanaafuu እንደዛ ይቀጣሉ። ችግር የለም። ኢንሻአላህ naaf ergi, irratti hojjenna, rakkoon hin jiru. ኢንሻአላህ page ላይ ለቃለሁ፣ ፌስቡክ ላይም ለቃለሁ፣ ፈረጅ ሚዲያ ላይ አለ። ሌላውን ደግሞ edit አድርጌ በአማርኛ ጨርሳለሁ ማለት ነው። Okay, ቻው፣ ደህና ደሩ። Nagaatti nu oola. Obboleeyyan keenya, viidiyoo isiniifan gadhiisa. Viidiyoo sana yoo barbaaddan, namni barbaaddan achirratti gahee keessan baachuudha. Farajii fi miti. Faraj miidiyaa irratti business an argatu. Beektaa, gahee kee baachuudha. Dhugaadhaan gahee kee baadhadhu, gahee islaamummaa keeti jechaadha. Sheekii share godhinii naa jedhe. Sheekiin amantii kee awwaali qabadhu tokko si yoo si jedhe, amantiin kee gaafa arrafamu taa'i yoo si jedhe, sheekii kami amantiin kee gaafa arrafamu taa'i si jedhu? Ustaaza kami? Ulamaa'ii kami? Ati sheekiidha amantaa keetiif. Beektai, sheeka kamtu amantaan kee gaafa arrafamu cal jedhii ilaalaa, namni nuun dhagayinii dhoskaadha moo? Sheeka kamtu bahee akkana na jedhe? Dhoskaa namni hin dhagayiniidha sheekiin kan jedhan. Dhoskaayii bagaa arrafamneedhaayi. Obboleessi koo amma seenee ture, sheekonni share iin godhinaa hin dhagayinaa jedhanii jedhan. Dhoskaayii baga nu arrabsanii jennuyi, dhoskinee irratti teenyuyi. Yaa sheekotaa, nutti himame. Waan kana viidiyoota jaraa baafnee biyya jiran irratti qabsiisuu, tarkaanfii irratti fudhachiisuu qabna malee afaan keenya qabnee calla jennuyi. Haala kamitti, akkamitti nuyis nuquu qabar.